adaman kuno kana fakkaatiyarra yeroon tuni egaa akka nuti beeynutti hidaar yaaniini hidaar guyyaa meeqaati akkas wajjiin oromiyaan akka jirutti rooba taate yeroollee yeroo midhaaniiti yeroo oomishaa jechuudha roobni kuni eda eegale adaamaa eda eegalee itti bulee ilaa ammaa kun akkana jira muhaadaraan guddoon naannawa baddeessaa qabamtee sababaa rooba kanaa oolte jechuun nuti sirraa oolle eega eda eegale adaamaa kun akkana jira midhaan ammoo yeroo haamanii mee dhiiroo maaluma jettan mee yaa rabbi nuulaali jennagaa akka afaan keenyatti yaa rabbi nuulaali jennagaa akka afaan keenyatti maslahaa gabrootaa rabbumaaf beeka rabbi nuuhaa laalu jennagaa yoo nu roobne.